Jazaa Rabbii isaa haa kafalu. Wanni amma harkaa nu qabu waa waan tokko guddaadha tokko xiqqaadha jedhanii miti. Wanni harkaa nu qabu waan maatiiti leencalloodha. Maatii waan leencalloo waan maatiidha. Abbaan manallee numa dubbataa. Haati manallee ni dubbatti, obboleessi xiqqallee ni dubbata, obboleettillee ni dubbatti, waan leencalloo namuu ni dubbata. Waa'een diina akkasii. Abbaa fi ilma hin qabdu, sheekhaa fi darasaa hin qabdu. Rabbiin isinillee gargaaree hunda keessanuu dargaggeessa keenya ka boru waan kana dhaaluuf deemu isin guddisee isin kabajee bakkaan isin haa ga'u akka keessanillee jenna. Kottu bayyaatti Ibnu Abbaas. Ni xumuruuf deemna gamana bayyaatti. Jara san dura dhaabbatu. Gama xumuraa deemna haasawa keenya keessummallee nuti seenaa jira. Haasawni amma haasawni kun haasawa boohartii akkuma reefu jenne. Dhaamsa hedduu of keessaa qaba. Namni waan xiqqoo takka maxxansee bakka waatti maxxansan tana. Har'a waan ajaa'ibaatiin isinii dhufe Jaafar odoo as hin baafne ture. Waan takkaatiin dhageenya ammattu. Ani ani nin quudheef nama kana jaynummaa ture. Maaltu akkana luyna godhe jee wallaahi an luyna jeeti yeroo garii. Namaa nin quudhee bee. Waan takkaatiin dhageenya saniif qabadhee dhufe har'a. Kota yoo 500 guutan malee hin dubbatu jedhu. Waa dhiiraa kun. Waan ati takkaa dhagee godhu kan ajaa'iba. Waan takkaa namni dhagee keessa jiru. Laakiin mucaa ajaa'iba. Sheer godhaa jedha. Sheerii dullaa. An akka nama sadaqaa kadhatuu tokko nan fakkaatee irraa rakkadha sheer sana. Rabbii si qabe, nabii si qabe, obboleeyyummaa si qabe, sheer gootu malee. An lubbuun asi na keessaa qaba. Silaa odoo sheeriin tun bakka takka namaa kan baate ni kennama. Har'a nuti waa sheer godhuu jirra. Yeroo teessoo amma teenyu sana taa isin ijoollee amma baba taa waan jabaadha dubbiin kun guyyaa hunda dhufu. Haasofni kun dalagaa rabbiiti guyyaa hunda hin jiru. Dhuma rabbi fidee jira. Amma nuti kheyrii bakka hoteela amma qubanne kana maal jenneen galti kun? Kilimaani. Kilimaan. Kilimaani. Kilimaani. Ee miskiina. Kilimaanii kanarraa waa sheer goote. Bilaash namni bakkitii namni taa'e takka foolee urgooytu qabaatu qabdi. Waan ajaa'u tokko yoo ala kana kaan curkaa ajaatu dhufa. Waan urgaa'u yoo kaan waan urgaa'utu dhufa. Kan kanaaf hoteela kan nama hedduutu bulee dabre. Kan kanaaf nama hedduu geggeesse eega ijaarame. Bakkuma nama nuti eenyu kana katti dhiichises ni jira be. Bakkuma sana bakkuma namaan taa'u tatte. Bakka namtichi irraa dhiichise kanarraa nutis dhiichisa rabbii akka asirraa